Okay, akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Media Network. Amma irbaata booda fuuldura embassy Ethiopia magaalaa Berliinitti argamna. Akkuma agartanu nama hedduutu galgala kana nu waliin wannoo kana uggura kana qabsoo kana tumsuu fi hiriira kana tumsuuf asitti argama. Egaa yaada namoota tokko irraa furannaa har'a hiriirri dubartoota magaalaa Berliin irratti kan gaggeeffames milkiidhaan xumuramee jira. Boris hiriira gara biraa qabna fuuldura chaansilarii biyya Jarmanii Angela Merkel waajjira sii fuulduratti akkasumas waajjiraalee tokko irratti ni gaggeeffama. Asitti immoo uggurri embassy guyyaa 5ffaa kan torban tokko asirratti kan goolabamu ta'a jechaadha. Mee namoota tokko irraa yaada furannee sagantaa galgala har'aas kanumaan egaa hordoftoota keenyaaf asirratti xumuruuf yaalla. Mee keessummaa tokko qabaa. Can you come here? What's your name? Where are you from originally? And why are you here today? Okay, so my name is Madeline. I'm originally from California, but I lived in Oromia from 2014 to 2017. So during that time, I got to know so many Oromo people and got to learn more about the history and the struggle. And knowing all of that, it's impossible not to support the Oromo cause. So also as a Black American, I really feel for the Oromo struggle and what they've been through. So I was a teacher in a rural village and they sent the Agazi into the high school. So when you turn a school into a place of terror like that, what does that do for the youth? What does that do for the next generation? How do you expect students to learn and to be children in that environment? So having seen those things and having talked to more Oromo people, I'm just here to support the cause. And it was really beautiful. The women's protest earlier, there's so many amazing Oromo women in Germany who have been organizing and working hard for 40 years and fighting for their freedom and fighting for justice. So it's a good fight. Thank you. When and where have you been in Oromia? So for 2 years I lived in Gore in Elubabor and for 1 year in Jima. Oh, thank you. Egaa hordoftoota keenya ammas namoota tokko irraa yaada kan fudhannu ta'a. Mee obbo Tasfaayee Abdiisaa mee garasittiin si affeera. Dura ta'a hawaasa Oromoo Berliin mee uggura guyyaa 5 guyyaa arfan bor guyyaa 5ffaa maal fakkaata gabaabsiitii hiriira dubartootaa irraa fi isa borii daawwattoota keenyaaf. Maal egaa gurraasaa walumaan hundi keenya arginee bu'aansaas baay'ee guddaadha. Guyyaa arfan darbe kana keessatti egaa embaasiin jiru takka hojjechaa hin jiru. Nutis immoo naannoo kanatti warra deeman warra Jarmanoota ollaa embaasii ta'anillee firoomfannee rakkoo keenya hubatanii akka gaariitti nu faana solidaaritii agarsiisaa jiru. Har'a egaa hundi keenya akkuma maatii duratti jettee dubartooti Oromoo magaalaa Berliin keessa bakka guddaa deemaniiru. Gara dantaa alaa deemanii waraqaa isaanii kennaniiru. Akkasumallee embaasii Ameerikaa, embaasii British akkanuma EU waraqaa isaanii kennanii jiru. Kaanselar Amti fuuldurattis yeroo dheeraa fi dhaadannoo agarsiisuun waraqaa isaanii kennanii bakka sanatti illee miidiyaan 3-4 ta'uu dhufee rakkoo isaanii kana uummata Jarmaniis agarsiisuuf waan jedheera. Borummoo gaa isa guddaadha. Hiriira guddaadhaaf qophaa'aa jirra. Har'allee karaa gubbaarratti obboloota keenya hedduu karaarra jiru. Boru kumaatamaan bahuudhaaf deemna. Kuni kan agarsiisu rakkoon biyya keessa jiru kun hammaachaa dhufuusaa uummati keenya tokkummaa isaa cimsee dhufuusaa wal hubannoo walii tumsuun kun garuma fuulduraatti dhufa. Waa takkani waadaa isinii gala. Boru sa'aatii 16 uggurraa mootummaa embaasii gubbaarraa yoo kaasne yeroo gabaabaa keessatti akka deebinee dhufnu yoo haalli ilhamtoota keenya hin ibsamne. Haqaa fi mirgi Oromoo yoo eegamuu baate yeroo gabaabaa keessatti kana caala qindeessinee kana caala ciminaan immoo deebinee akka dhufnu abdiin qabaa kanuman jechuu danda'a. Galatoomii nu keessatti dura ta'an jam'iyyaa musliimaa Oromoo Sheeh Huseenis ni argamu.
Mee Shee Huseen garas kottaatii yaada keessan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم درست جا هواسنا كينيا كيرون Sagalee ol qaba. بيو وانت هيك وماما وانت هيك لكان قاعد ما درست جا إن شاء الله الرئية بيت وركنا درست جا شباب كيرون أسيت أرجمتن وريجا ما قد كفلتني روبا أصول سداتين قرب أصون أبين أو أفصون أبين أسيت أرجمتن هدو الفاتة غلطوما شمران كيرون أرين إذا فان أمتك أرين شمران هندي كيسنو غلطوما جاء كبيرة أما سواسني برلين هدو تفا غلطوما وان أبتنين كنا ورأستيرو متي ورمنا هتاولين نسين أرجع جرا هدو غلطة بودا هواسا كينيا كبيرتنا جرو قفامتي بيهندر رقب دني هدو تكا الفاتة نسين جاء wanni biraa gaa akkuma nama tokkotti bakka waloo waliin qabnu anjaa tokkoof malee namuu gartee guyyaa durarraa asitti walitti argamuuf turre waliin argamuuf turre xiqqoo marfadhee dhufuu kiyyaaf na uffalchan isiniin ji'a har'a ammoo bakka qeeroon itti argamtetti dirqama anilleen biyyee sanirra waliin gangalatuun qaba jettiin dhufe asumaan gaa waan itti hafee guyyaa borurraa hiriira borullee irratti hirmaanne waan waloo waliin qabnu waliin akka ummata keenya waliin fuulduratti deemnee dhimma amma gaafachaa jiru haqqaan haga argannutti wanni gaafachaa jirru haqa waan haqa irratti falmatuu amantii nu qabnu amantii muslimaa hedduu karaa bantee jirti karaa kanarratti haga lubbuu fi gahutti akka qeerroo biyya jirtuu tanatti nuti asitti warri baanu kun yoo jabaatte miidhamu xixiqqaaf saaxilamu malla ummanni keenya kabiyyaa kawaan kanarratti hirmaachaa jiran waa lamatu filatanii bahanii takka bahuu takka galuu takka achumatti wareegamuu jedhaniiti haga achitti deemanii dhimma akkanaa kanarratti tarkaanfii fudhatanii haga dandahan achi dhiibuu amantiin teenya nu gargaarti kanaaf gaa hawaasni keenya kas jirtanillee waan kana itti jirtanii ammallee haga achi futtaafnee amma xiqquma nu hafe haga waan kana bakkaan geenyutti akka duuban deebine akka abdiin kunneen isiniin ji'a warri biyyalleen asumaan gaa yoo ka akka tasaara bicarraa godhee argan taate waan itti jirtan kana naannoo takkatti osoo laaluun tahin dammaqii wal fakkaatu dammaydhee wanni xiqqoo garaa nama nyaatu bakkuma bakkaan ka'anii diinni bakka sanitti gartee humna namatti godhatuun sun hedduu naman jaalachiisu bakka takkaa akka wal fakkaata'an warri biyya jirulleen akkuma gartee qeerran biyya naannoo takka baasanitti erga takka osoo baatanii waan jabaa galmeessitanii kanaafuu jabaadhaa abdiin kutinaa waan haganarra guddatu dabree baroota amma duraa 2018 16 17 tataraa tanaa warruma tokkotti fakkaatti malee hagas jabduu miti nulleen ummanni keenyalleen hagas caalaa qindaa'aa hagas irra jajjaba hagas irra ifubate kanaaf hundi keenya akka jabaannee hojjannee salphina amma nu mudate kana keessaa baanee hooggantoota keenya kaman hidhaa jiran achi gabbaafannee gama isaan mootummaa ta'utti as finnuun ja'a gara birattiin gaa insha Allah abdii rabbitiin warri keenya hidhamanii warri siyaasaa ummannoo siyaasaa ka hidhamanii hidhaa jiran san hidhaan isaanii akka hidhaa Nabi Yusuf akka taatuun abdii qabaa Nabi Yusuf yeroo dheertuuf mana hidhaa taa'ee hoggaa achii gadi bahee akkuma gadi baheen mootii biyya sanii tahee abdii akkas isaanillee qabnaa rabbi akkas nu haa godhun ja'a galatooma ulfaata. Ammas nu keessa namoota jiran keessa durataa hawaasa Munshin obbo Shamsuddin akkasumas hawaasa naannoo Düsseldorf bakka bu'ee Dajanee Abdiisaa akka as jiru nan beekaa Dajanee Margaa garas nu kottaa isin lachan Shamsuddiiniif Dajaneen mee isinillee haala deemaa jiru waa'ee uggurra embaasii guyyaa arfan darbanii fi waa'ee hiriira boruu ilaalchisee yaada keessan hawaasa ati Munshin kan koo waan taateef kan Düsseldorf irraan jalqaba. Okay, yeroo fiddaan
utuu sirraa'ee koree hojii gaggeessituu hawaasa keessaa miti garuu hawaasa bakka bu'ee dhufe. Okay. Duraan dursee qeerroon asitti guyyaa 4 turtanii warri qindeessitan kun hedduu galatooma galanni keessan bilisummaa yaa ta'u jedhe. Hawaasni Barliinis akkas halkanii guyyaa dhaabbattanii saba kana hundumaa hin dadhabne toon jedhin qabeenya keessanii humna keessanii kan gargaartan hedduu galatooma galanni keessan bilisaa haa ta'u. Kana malees egaa guyyaa arfan kana baay'ee innaa arginu alaas innaa arginu akkasuma qindeemonni Oromoo kana innaa arginu hedduu kan nama hawwatu isni dhugumaan bagan Oromoo ta'ee kan nama jechisiisu keessa gallee jirra. Akkasuma gara fuulduraatti itti fufnee iftaanis dhufuu dandeenya baasii kana boruuf hin gadhiisna malee iftaan boodas dhufuu dandeenya. Mootummaan kun immoo yeroo isaa fixeera 7-5 haadhaaf yeroo isaa fixa 7-5 booda wanni kun baasiin kun kan keenya iyyuu hin goone kanarratti immoo qeerroon haa kaanu haa jabaatu. Amma abli let's go otoo ta'in decide abgala of jenna. Yeroo isaa dhumeera mootummaan hin jiru kanaan booda mootummaan kan jiru mootummaa sablammii warra cunqurfamaati kanuma irratti kaanee hin hojjennaa borus egaa akkuma har'a hawwaliin keenya obbolaan keenya uffata aadaa miidhaganii akkasitti warri gaazexeessaa jala kaasaa ba'an warri qe'ee jirtanis uffata aadaa uffadhaa bareedaa miidhagaa Oromummaa keenya nagarsiisna tokkummaa keenya nagarsiisna nimmoona Oromiyaan ni bilisoomti. Shamsuddin ati waan jettu yaada kee hedduu galatooma ulfaadha jechuun duraan dursee hawaasni Barliin kan guyyaa 4-5 kanaa waa maraan duuba dhaabbatee akka waa takka irraan irrannetti nu keessummachiiseen hedduu galatoomaa ja'a. Itti aansuudhaan qeerroo rooba kanaa fi abbanaa fi waa mara dandeessee dhuftee asitti wareegama guddaa kana kafalteef hedduu galatoomaan isin ja'a. Wareegama olii kafaltan maaliif biyya jiran keessatti waan danda'an godhan. Namu bakka jiru waan danda'u yoo godhe gayaadha. Oromoon bakka jiru waan danda'u waan hin dandeenyeef waan humni isaa danda'u godhuudha. Kanaaf hedduu galatoomaan ja'a. Itti aansuudhaan obbo Abdii haa galatoomu maaliif yeroo dheeraa qeerroo kana bakka isaan rakkatan mara waliin dhaabbachuudhaan yeroo isaa fudhatee waa hedduu tattaafatee jira. Haa galatoomu. Akkasuma meediyaan keenya OMN bakka uraan jirtu mara dhaqee haga isaa danda'ametti biyya keessaa illee baasan akka dandeetti bakka mara waliin qabee uummata Oromoo ka biyya keessa jiruu fi ka ala jiru ijaa gurra ta'ee jira. Akkama uummanni niin dhooysa yookaan niin cufa dandeenye fuuldurallee itti fufa meediyaan OMN jabaatee itti fufa jenna. Waan dandeenyu maraan cinaa dhaabbannee gargaarra. Akkasuma hoogganoota keenya hidhaman akka rabbiinis nu gargaaree hatattamaan nu bahan rabbiis ni kadhanna. Haga dandeenyeen akkuma ja'ametti imbaasii kana deebinee cufuudhaafis if qopheessuun dirqama. Itti aansuudhaan wanni jechuu barbaadu please bakka jirru akka hawaasaatitti hawaasni ijaaramuu qaba. Hawaasni ijaaramuun waa hedduuf nu faayidaa qaba. Magaalota Jarman keessatti hawaasonni deebi'ee ijaaramuun kalaafate jabeessu bakka hin jirre haa ijaaramu. Qeerroon marti hawaasa keessa seentee hawaasa kana humna taatee fi fuudhee deemuu ni dandeessi. Qeerroon humnaa sitti qabdi, dandeettii sitti qabdi. Qeerroon hawaasa ijaartee seeraan galmooytee hawaasa fuutee tarkaanfachiisuun harkasii jira. Maaliif wanni marti walirraa dhaalaa deemuu danda'a jechuudha. Kanaafi kanatti aansee wanniin ulamaa'ota keenyaa fi qeessota keenyaa fi hayyoota keenya irraa wanni ammallee gaafannu piliis jaarmeeyota qabnu balaaleffachuu dhiifnee akkaataa isaan itti walitti dhufanii Oromoodhaaf hojjetan qeerroo wajji akka hojjetan qeerroo tanaa wajjin akka dhaabbatan hadaraa wanni dhaammannu kana. Kanaaf galatooma ulfaadhaa maaliif wal tuffachuun qabnu cuftinuu keenya hagaanii fi diinatti hin gallet keenya cufti. Warri diina keessa jirus Oromoodhaatti rasaasa dha'uu dhaabu. Yoon dhaabne immoo isaanillee yeroon isaan
abrii seenan fagoon jirtu namni Oromoo ajjeese ni du'a abdii Oromiyaa keessatti namni dhiiga Oromoo gad dhangalaase Oromiyaa keessatti dhiigni isaanii dhangalaa inninis qeeroonis murteeffattee jirti nutis duubaan jirra waan qabnu dandeettii teenyaa fi yaada keenyaan bira jirra galatooma ulfaadha hedduu galatoomaan isin Ayega galatoma duraan dursee hawaasa Berliin baay'ee isin galatoomfanna itti aansee qeerroo magaalaa Jarman baay'ee isin galatoomfanna dalagaa bareedaa dalagnee jirra kanaafuu Abiy Ethiopia Embassy Limona Canberra Lensa Adi Lensa asmu bayne Ayega Abdul Qadir chuno balesa Kenya abba qeerroti waa baay'ee hojjetee jira bakka baay'ee akkuma gartanitti lafa kana nu wajji rafaa nu wajji dabarsee jira kanaafuu qabsaa kana jabeessuu qabna isa cinaa dhaabbachuu qabna sagalee isaa ta'uu qabna waan inni jiru waan inni nu gorsu irraa fudhachuu qabna waan inni nutti himu waan inni nu dabarsu irraa fudhachuu qabna kanaafuu obboleessa keenya artistii kabajamaa Abba Gadaa surprising godha jee jira kanaafuu mee surprising isa moraali Abba Gadaa Argada moraali Abdo waan tokko dubbachuun barbaada. Abduu yeroo dheeraadhaaf nan beeka nama quuqama sabaa qabu namni hunduu gaafa opiidiyootti galu inni garuu saba isaan gurguranii nu keessa taa'ee qeerroo biyya alaa qindeessee waan hunda hiriira kanarratti waan hunda qindeessetoo nu waliin hojjechaa jira nu sochoosaa jira. Qeerroo Jarmaniitti waan jechuu barbaadu Jawaar Mahammadi an biyya Jarman abdoodha. Nama keenya jabeeffachuu qabna ammallee fuulduratti illee jabeeffachuu qabna abdoon nuuf kana booda Jawaar Mahammad keenya jabaadhu siin jedha. Egaa natti dhummaatee an surprise kana dhugaa hin eegne sagantaa biraachiisaa sitti dhufee hedduu galatooma amilee guddaa naaf ta'a garuu narri fadheesi maaliif okay daawwattoota keenya adillee dhiifama ilaa waan bareeddu tokkoon qaba asirraa gurraacha adii diimaa nama biyya Irooppii kana ajajeen hojjechiisee baay'ee waan hin jaalladhu obboleessa koo kana immoo meediyaa irratti isa argaa tattaaffii isaa waan inni hojjetu an personally isaa wajjiniin telefoonaaf waan akkasii hin qabu garuu hojii isaa amazing waanuma jechuu nama dadhabsiisu kanaaf obboleessa koo rabbi ayyaanni Oromoo si wajjin haa ta'u.